hinjarjartu suuta namnummaan haqa isaadii ni duraa dhoyse meekkamitti nyaatee dhugee rafa obsee je'e Gaaddisa Abdullaahi. Qeerummataa tuutaa hinjarjartu suuta qeerummataa tuutaa hinjarjartu suuta hinjarjartu suuta namnummaan haqa isaa diinni duraa dhoyse meekkami nyaatee dhugee rafaa obsee meekkami nyaatee dhugee rafaa obsee. Qeerroo abdii saba Oromoo yaa gaachana qabsoo si abdata sabni kee moohataa arrabsoo yaa kallacha walabummaa yaa faajjii injifannoo galannisiif qabnu guddoo kabajaan ta'e fannoo sirna dhugaa keenya saamee duguggaa sanyii raawwatu sirna seenaa teenya laaqee qooda keenya lakkaawwatu rogaa afraniin kukkutee sirna lafa teenya ciru akka injireetti nurra galee sirna dhiiga keenyaan jiru namummaa nu hanqisee sirna laafina keenya qalbisu dadhabina keenya funaanee sabaa sablammootaan dubbisu gaaddisa isaa daheeffannoo sirna dhahee nu gombisu arrabsoo isaan malte fidee ittiin nu abaaraa daangaa tokkoon maletti borree nurraan qaaraa madda keenyarraa dhugee ooyirota keenyarraa nyaataa abbummaa lafaan hongeessee ifinirraa jiraataa sirna umnaa'uu keenya jaalatu akkaan baareessitaniin baafne itti ijjitanii takkaan tarsimoon masakamtanii dhugaa qabdaniin baatanii irra aantaniin injifannee tokkummaan haatanii sossobaa lagaa diddaa finiinsitanii baddaa fi gammoojjiin baroodaa hoonis himimsitanii guyyaa gurraacha dabarsuuf haala gurraachatti oobsaa kan isin jalaa wareegameef gadditanii imimmaan cobsaa dhahee lafee isin cabsuus morgayaan dhaabbachaa wareegama kafaltan osoon qalbisin injifannoo daawwachaa bakka barbaaddan hin geenye sirna jibbitan hin jiisine jettanii waliif hadoodaa nyaaphe hin diddiisine irra aantanii dhugaa injifachuu teessan hin shakku muraasatan harkaa isin qabdu wanni isin rakku jirra jettanii jiraachuu keessan ifoomsaa hiree waltajjii harkattan maratti wal gootomsaa wal dhageetii teessan cimsitanii hundi akka qaama tokkoo findiidaniin buqqaafne tan isin sahaaltu hokkoo hanga fedhellee diinni goobanoota yoo qallabe abbaan qeerroo Jawaar Mahmad gaafachii lallabe owwaattanii kaatanii wayyaanee huutanii riftaniin facaafne bakkayyutti buutanii osoo wayyaaneen joollee teessan qabaa Jawaar baase jettuu harka micciiree addeesii facaase cinaa dadhabaa isaanii baree lilmee tahee seenee jala bu'ee sakaalee akka isin hin ceene arba tahee hin baane osoo isin hin feene dhagaa jarri darbituun miidiyaa nuuf jaaree hanga lixuu ijaatti cabsee irraan qaaree biyya keessaa baroode kunoo kaleen caatti meegaa saroonni kalee isaa maafadda facaati dhiira taatu asin baatu maa gargar quncaati geggeeraraa gaafa dhufte araddaa hundaa burqitee suma laaloo sodaattee jirri aangoo mulqite odeeffannoo ati gumaachituun boqonnaa haareya seenne baguma hoggara kaasurraa gara misoomaatti ceene hundattuu ni beeyna takka nu jalan galtu hillima keenyaaf malee manatti nuuf hin dhaltu hundi duubbeesaa baree seenaasaa qoratee hundi qabsoorratti cichee waa hila horatee rakkoo Oromoo kibbaa mudatteef warra kaabaatu meelata rakkoo Oromoo dhihaa mudatteef warra bahaatu laalata osoo abdiin kutin dirmannee wal dhaqqabne duula diinni ooftuun laafnee yoo mal dadhabne haqa walii fudhatanii dhugaa walii dhuguun haraadha jennee amanna qooda firra fiiguun haqa namaa hin barbaannu keenyaas namaan dhiifnu heera uumaa dagannee dhamaanee galleen ciifnu haqni abbaaf haa galuu jennee gaafa lallabnu hangam nuti duulanis gabrummaan qallabnu jennee wanni mormineef ifa kana duubaan garree barri dukkanaasan kutuu kunoo qabatamatti barree mootii hin shaaramne keenya lolaan waaqa ulaa diinii nutti cufe isaatu daakee saaqa humna caalaa nyaapni gaafa tokkoo muuteenya arku maraatee hin oriinee hin shokoysanii kan shakku waan biraatii miti kalee osoo akkana turre nummaan wal hubannee osoo wal furre silaa qaata bilisoomnee goojjoo diinaa urre addunyaatu nuuf quudha'ee irra aanne dhugaa injifachuu teenya shakkee gariin bakka jiruu muuga miira qabsoo keessaa bahee miira injifachuun fidanne bilisummaan wal fudhatee tarsimoo fuulduraan bitanne bu'aa dadhabbii fi beekuun beekumsa laayyoo miti akka facaasaniin haamuu dhabuun mataa nama miti biyya diigamuuf kaate diigama oolchinee falfalarraan baate hiinee tolchinee sirna caccabuuf qeerrootu cuuphee akka irra wayyaatti mammaragee suphee jabeessee jaara malee qeerroon biyyan diigu haqaaf bahee kufa malee cubbuuf cabeen dhiigu
qeerrootu biyyaaf jira biyyaan dargaggeessa isaatu guddinaaf dhaabbatee fulduratti furguggeessa yaada hayyuun gumaachuu humna qabuun mul'isee ejjennoo boruuf hin tollerraa sammuusaa qul'isee isaatu biyya jiraachisa walqixxummaa bal'isee hegeree irratti hojjechuuf sabaa sablammitti afeeree misooma dhugaa fiduuf ifiif kallattii abuuree biyya waliin qabna hammaannee garam ceena namuu hammeenya tufaa osoo waliin guddanne feena waliin hammeeffannuu hoottaa mee wal dura qabannaa garillee addan saggaaruu biyya waliin dhaabbanna dirreen siyaasaa bal'attee akka barbaaddetti keessa taphadhu kan si ogguru tokkolleen hin jiru abbaa barbaadde qabadhu je'ee carraa ifii saaqeen qeerroon dhaabonni ala turan hin galle hundi deeraa guute haa akka kun isaaniin mallee duris diinaatu ajeesee maqaa keenya faale malee saba kamtu amalaa fi malaan nu caale dhugaa teenya irratti ulfinaa fi kabajaan obaafnu amma gaa yeroon sabaa sablammoota bobbaafnu carraa arra nu gaheen daaddee lafa oofaa yaada jajjabaa burqisiifnee lagannee moofaa namummaaf dhaabbanna kan nu baasu san qofa gabroomne jennee hin gabroomsinu harka isaanii qabnee ifin duroomsinu waaqaan waliin dhabnu kolkoloo lafaa fi lafee adda qabnee murannee lafaa kaan akka tokkoon agabnee summii siyaasaatiin maatii addan facaafnu olaantummaa teenya tursuuf dabballeen harcaafnu nagaya goona nagayaan boonna nagayni haa weeraru lafa jirutti mootumee hundi haa geeraru duris hireetu nu qabe gaafani je'e malee taatu boruu inni bocerra malee arraahu ejjetteen baatu ta'inni keessan jirre bubbee duume isaa mi hurri osoo gariin deema sehee eeguu faa taati furri rabbiin gargaarsifanne isaatu hirkoo nuuf tahe isaatu daddagalchee bakka arjoonnin nu gahe seenaan tee tolte qeerroo barri keeti gaa ammaa akka hadhoytuun baatuuf bulbulii obaasi deema hundaan waliin qixxaatiin daangaa tee dabartee bakka sin fakkaanneen ooliin hojamaata kee darartee qaroominaan mul'adhu haqa keetiin duroomi yaada fageeffadhu didii jalaa qaroomi fakkeenya namaaf tahi hundi si haa qalbisu dubbisi akkaan bari dawaan isa gabbisu haqa hordofuun lagatiin isa kan hunda caalu gaaromina kee hubatee dhaloonni haa dhaalu tokkummaa hin diigin kabajaa teetiif tolti hanga kee hubattee yookiin diinni si lolti seenaan tee tolte qeerroo jajjabee akka feerroo dhugaa qabduun dhaadadhu tan kutteef hin gaabbin jijjiiramaaf hojjedhu deemsa kee hin dhaabin bobbaa tee tolche keessaa fi alaan humna qofan fayyadamin tooftaa fi malaan bareechi as baasi akkasiif toltu galaan fedhii siyaasaa arkatuuf kan sin jiraachuu kajeelu dhugaa jirtuun afaan bahi haa sirraawee qaceelu dhaaba addaan si qoodu halaalatti firraa eegi subamtee karaan badin kan siif tolu beeki hanga diina ittistu caalaa wallaalaa keetoohi yaada hubannoo cimsuun amma ammatti goohi yaada kufaa gatiin qabusiif tabbasi hin baasu atin aanne tusiif qeerroo waan guddoo sirraa eeyna bakka yaannee sin dhabin wa'ada galte guutu malee du'aa fi dullumti sin qabin muddee 18 bara 2018 Usmaan Abdulatiif ogeessa suursagaa Abdii Jamaal waliin ta'uudhaani qeerroo mataa tuutaa